Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App. Alhamdulillah, ani naga kootu, nageenyi kiyyan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naga'u. Daawwattoon kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti aappii ajaa'ibaa, aappii baxxaariyaa bilbila keessanii akka dafee isin jalaan dhumne yeroo dheeraa isiniif tursiisuu danda'uun isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya, aappiin kun jechuudha baxxaariyaa bilbila keessanii yookiin chaarjarii bilbila keessanii kana jechuudha yeroo dheeraa isiniif tursiisa jechuudha. Wantoota bilbila keessanirraa baxxaariyaa bilbila keessanii yookiin chaarjarii bilbila keessanii isin jalaa fixaa jiran hunda isiniif qulqulleesseeti jechuudha. Baxxaariyaa bilbila keessanii kana isiniif qusatee yeroo dheeraa isiniif tursiisa jechuudha. Aappiin kun aappii ajaa'ibaati. Har'a aappii kanaan isin barsiisa. Egaa daawwattoota kiyyaa, viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabaadha jechuudha. Egaa daawwattoota kiyyaa, viidiyoo kana akkuma ilaaluu jalqabdanii like gochuudhaan jalqabaadha. Akka nuyi waan gaggaarii, waan babbareedaa, waan isin fayyadu yeroo hunda barbaannee isiniif maxxansinu isinis viidiyoo keenya like, share gootanii nu jajjabeessuu qabdanii. Hayyee daawwattoota kiyya, aappii kana gabbuufachuudhaaf yookiin download godhachuudhaaf Google Chrome keessatti ni galtanii, achi booda bakka search kanarratti michuujobs.com jettanii barreessan haala kanaanii, michuujobs.com. Achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaan asitti isin fidaa. Yeroo haala kanaan asitti isin fide, asuma irratti icon searchiin jirti, ishee irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti jechuudha Safer jettanii barreessan. Haala kanaan qubee kana shaniin qofa barreessan jechuudha. Safer jettanii barreessanii achi booda search goosiftanii. Achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fidaa. Yeroo haala kanaa suuraa kana isinii fide, suuraa yuutuubii kanarratti click gootanii, achi booda aappii buufachuudhaaf asirra suuta gadanii deemtu. Suutumaan gad deemtu, gaduma deemtu, gaduma deemtu, gaduma deemtu jechuudha suutumaanii. As jalatti kunoo aappii ajaa'ibaa baxxaariyaa bilbila keessanii isiniif qusatu ka jedhu fuulduratti download ka jettu ni jirti. Download irratti click gootaniiti aappii kan buufattanii. Achi booda yeroo aappii kan buufattanii irra galtan, aappiin kun haala kanaan isiniif banama jechuudha. Yeroo haala kanaan isiniif banama jechuudha, asol irratti wantoota sadii kana isiniif tarreessa jechuudha. Wantoonni sadii kun jechuudha faayidaa guddaa qaban jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti yoo click gootan jechuudha, wantoota baxxaariyaa bilbila keessanii fixaa jiran hunda isiniif qulqulleessa jechuudha. Appilikeeshinii gargaraadha kan baxxaariyaa bilbila keessanii fixaa jiranii. Itti aansuudhaan asirratti click gootu. Ammallee asirratti click gootu. Kunilleen haala kanaan isiniif qulqulleessa jechuudha, wantoota gargaraa jechuudha, wantoota baxxaariyaa bilbila keessanii fixaa jiranii. If your phone Ammallee Safer ka jedhu irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Kunilleen haala kanaan baxxaariyaa bilbila keessanii akka yeroo dheeraa isiniif turu isiniif tursiisa jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, wantoota kana sadeen egaa akkas gootanii jechuudha, baxxaariyaan bilbila keessanii jechuudha dhibbaan dhibbatti jechuudha yeroo dheeraa isiniif tura jechuudha. Haala kanaan salphumatti aappii ajaa'ibaa kana gabbuufattanii baxxaariyaa bilbila keessanii kana yookiin chaarjarii bilbila keessanii kana akka yeroo dheeraa isiniif turu taasisuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, isin gara jeetan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa, barumsa haaraa argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaa. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee akka irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti naga walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.